አቶን ሳባ ሆንጌቲን ጎድና ለሃርጌ ራቡቃን ጎድና ሻዋሊታ አና ዳኖ ቆብሲ ፈማኒ ትረን ሄዳቶ ተፈኖ አማራ ፈ ሁኖ ተሞቱ ማቲን ዳራማ ጃቹ ሂመተኒ ጅሩ ሄዳቶን አና ዳኖ ጋንዳ ኢፋቶ ኩማ ከይ ሰከራ ሴራ ፈ ዴጋ ሰሞቱ ማና ነው ኦሮሚያቲን ባክ ሰገል ሰገል ተሚቶር በቆብሲ ፈማኒ ትረን የሮ አማ ከነ መቃወራ ነብሊ ሱማር ሞዴ ጋርታን ጀሩ ዳራማ ካጃን ሂመተኒ ጅሩ ዳርቶ ሻሚ ጎቱ ሳቀብዲ አቶን ሳባ ሆንጌቲን ጎድኖ ተሃርጌ ኢራቡቃኒ ጎድና ሻዋሊጣ አናዳኖ ቁብሲ ፈማኒ ትረን ሄዳቶ ተፋኖ አማራ ፈ ሁኖ ተሞቱ ማንደራራ ማጅራቾ ሂመተን አናዳኖ ገንዳ ኢፋቶ ማቴ ሰከራ ሴራ ፊዴ ገርሰሞቱ ማናኖ ኦሮሚያን በረኩለ ሰገል ሰገል ተሚቶር በቁብሲ ፈማኒ ከነን ትራ ይሮ አማ መቃወቦ ዴ ገርተን ጀሩ እንደረማ አከጅራን ማታን ጎድነ ሻዋልቃ አናዳኖ ፊ አኖተ ኦላቴ ሰከነ በረኩለ ሰገል ቶርባ ተሚ ሰገል ከራ ሴራ ፊዴ ገርሰሞቱ ማናኖ ኦሮሚያን ናኑ ተቁብሲ ፈማን ለሚ ወል ኦሮሞ ሄዱ ቄፊ ቀደኝ ኢሳን ሂደቶ ተፋኖ አማራን ጀላ ሳማማ ፊ መነን ጅረኛ ኢሳን ኢብዳን ጀላ በርበዳ አከጅሩ ሂማኒ ጅሩ ነሚ ቢልብላን ዱብፍነ አከጆቲ ነሞኒ ሳባ ወራ ነብሊሱማ ኦሮሞ ወሪን ሄደቀደ ወራን ቸዴ ገራጅር ተንጀቱን አጄ ፈማ ሂደማቲ ቀደኝ ኢሳኒ ጀላ በርበዳ አጅሩኩን ቆቴ ብቶተ ሲያሳ ከሙኬ ሳቆደ ሂንቀምነተው ኢሳን ጋንዳይ ፈቱባ አጀው ከነ አረጀ ባገጂ ወድማን ነው ቡቃቴ ግን ሸኔ ከነበሉ ሸኔ ግራጅብተኒ ሸኔ ጋር ግን ደህና ከይ ከገለ ለቡድያጀን ሳግራ አማራካቶ በርባዱ ደግ ብዙ ጀመረኒ ሸኔ ግን ከተማ ደኒ ቡቃቶ ዳሲ ቡቃቶ ዳሲ ያረን ከነ ቡቃቶ ዳሲ ሀሌላህ ደቶኒ ፋኖ አማራ ከነን ሞት ማንዴ ገረመን ይረደደ ቢራወተን ከናን አናዳን ነው ገንዶት አፍርቆ ፈከይሰቲ ማንን ጅሬኛ ሊበሰደቲ ኦልቀደኛ ወሊን በርበዳ ውስኑ ካሰን እቲ ደበሎንስ ነምኩማቲ ወራኩ ሞት አለካ ማንዳ ኢማወሊን አና ሳዮ ቁበተኒ ደገር ሰኛታ ፊ ተጃጅለ ፈያ መሌ ሀለነ መገድሲ ሱረከቻ ጅራቾ ዱበታን ዘበሪ ኮቴ ቡላ ናማ ፈከይ ጅራት አከጅ ለምን ተቆ ማንም ወሻይ ከተረከ እጅግ ተቆንጆ ደሞት ያና ከተመቶ ተፋ ማንም ወደሞ ገረመነ ይፈተክ ያና ማለት ነው ያኔ ከተጣጣ ሞት ማነገ ኡመታ ኤጉ አሶቀቡ ኡመታ ሄርማና ሲያሳ ከሙሂን ቀን ሳባ ወራን ብሊሱማ ኦሮሞናን ተከሰቲ ሶቺ ጉርቆፋ ለቶ ተፋኖ አማራ ኢረት ቦባሱን አደባ አከትሮቲ አመለጎ ታወን ሶ ከነሶን አከሲ ኩ ኢትፉ ፈጅራቹ ኢሳን አጀታቲ ሳሚቲ እቶ ተፋኖ አማራ ራጎተሙ ኩንጂ ኦታት ኢትፉ ፈጅራቹ ያደቺሱ የሮ አዳዳቲ ሞቱማት እየቻትሮንስ ቃሞሌ ሞቱማ መቃነጌ ቡስነጀውን አችልፋን ሁንዲ ፍንቀለጂ አማራ ጋርጋሩን አከኡማኒ ኩንቀቲ ቀደኛ ኢሳዲ ሴቡ ቆጎሉ ከሰት ቆደቡታ አቀባቹ ኢሳን ቀደኝ ንጃንጋራት ሆረነ ፍንቀለጂ አማራን ጀላሳማሜ ከንሃፈ ኢብዳን በርበዳይ ከንጃንም ኦሮሚያ ኢለባን ዱብሰኩል ዳይመኒቲ ሃዶሌ ኡልፋ ደበለቴ ኢዶቁበታን ከነትረክነ ፈያ ሳጥለማ አከጅራን ኢብሰኒ ጅሩ ወሉማ ገለታል ሃዋስና ንቻ ከሰጅሩ አከመሌ ጭማቶ ፍጅራቶን ከናንዱ ወገንዶ ተዲደኒ ቶርበከ ሳቡቃን ግርጋርሰ ተቆመሌ ሃለ ኡልፋታ ከሰትረክ ከማጅሩ ጀዱ ወዶ ከኛታኑ ሁኒ ለገኘ ቹፓ ኩንኩላታይ ማልቶታ ይረት ዱካ ሰባኑ ዳና ሞተና ጋላም አጄሱ ኦላምር ከነ ፈቹ ኢብሴጅራ አከጋባ ሰከናት ዱካ ፍራ ያን ቸሳቢያ ኩንኩላታይ ማልቶት ሐራሪራ ካውዳን ጋራፊን ፍኔ ዴማትሮ ይረት ባኔን ወጣባጂጫ ባረክ ማላማፍ ዲዳሚ ሰጅና ሙኒ ናጋላም አጄ ፈማኒር ጀቹዳን ኢብሴጅራ ሞቶኒሳ አከታን ትያታ ኡምኒ ናገኛይ ቹፓ ኩንኩላታይ ማልቶታ ይረት ዱካ ሰባኑ ዳና ሞተና ጋላም አጄሱ ኦላምር ከነ ፈቹ ኢብሴጅራ አከጋባ ሰከናት ዱካ ፍራ ያን ቸሳቢያ ኩንኩላታይ ማልቶታ ሐራሪራ ካውዳን ጋራፊን ፍኔ ዴማትሮ ይረት ባኔን ወጣባጂጫ ኦን ነጋላ ማጄ ፈማኒ ጅሩ ወልዳኖ ጋንሳፊ አቡካቱ ማራ ለቶተርሞ ኦላ ማቲና ሞታና ጄ ፈማኒ ኬሳ ናባሂ ማዲ ሼቢ ካን ሁኖተ ፖሊሲ ፌደራላን ካጀቡ ማራን አጄ ፈማኒ አርጋቹን ዱብሴ ራስጄ ጅራ ኦላ ናሞታ ለማን ኬሳ መሐመድ አህመድ ሼቢ ተቆዮ ሙታው ሚዳማ ለማፋን ሃንጋ ማት ኤኙ ማንሳ ሂምቤ ካምነስጄ ጅራ መሐመድ ኦጌ ሰፋያፊ አባ ኢልማንሳዲ ዮታው ባህ ኦሮሚያ ጎዲን ሐረርጌ ባ አና በደኖ ጋንዳ ዶዶታ ሞጆት ጣላቴ ጉዳቴ ስጄዳ ሜጅራ ኮሌጅ አፍራንካሎ ራ ዲፕሎማ ናርሲንግን ኤቢ ፋሚሊ ሆስፒታል ወሊ ገላጋራ ሙለታ ቶጂ አካ ኤጋሌካን ሂማሙናን ኒኩን ዋጎታን ሸኒውሊ ፍርገታ አጅላኒ ቦደ ጫራ ባኖተ ስርካ ዲግሪ ፎ የሱዳፍ ዩኒቨርሲቲ ሐራራ ሰኒ አከባራቴ ሲማሜጅራ ሳባከናት ማቲሳ ወሊ ገረ ዩኒቨርሲቲ አዋዳ ጅራም ቱቲ ገረ መጋራ ኦጆ ቱቲ ጨውዳ ይሮል ፈካታ ታጅላይ ሳታ አጅላ ማቲስ ገርጋራ አከቱረ ሲማሜጅራ ዋባይ ሄዱ ቦደ ዋጋ ሰዲን ቦደ ባርኩማ ለማብ ዲደም ሰዲ ኤቢ ፈሙይሳ ካን ሂማሜ ሙታው ኤቢ ፈሙይሳ ወርደፈይ ቢሮ ፈያ ኦርማራ ጉዲና ዘርካ አርጋቹ ዳንጋ ሆስፒታል ዱራኒ ቲዴ ቦዳፊ ማላገራ ፍንፍኔ ኤጋሌ ረት አጄ ፈሙኒ ሲማሜጅራ ወሮታ ልቡን ሀፋንኬሳ ቶ ቋከ ሂሜት ኢማል ሐራር ኢራ ጋራፊ ፍኔ ጌጅባ ኡማታቲ ታሳን ኬሰቲ ጎድና ሐራር ጌልታ አና ጡሎ በከ አደ ዳጋ ጫብሳ ጀዳም ተቲሮ ጌኝ ሁኒ ፖሊሲ ፌደራላይ ዳቴ ሰዲን ኮንኮላታን ኬኛ ዳባቴ ወንቲ ሐራን ንቁና ሜጀቹ ዳንዱ ባቴ ጅራ ሁኒ ፖሊሲ ኮንኮላታ ካ ዳፕሲ ሶ ቦዳ ኮንኮላቲ ሳ ብሪኩ ወቁዳን ጋፋቴ ኩን ሲራን አላ ዋንታ ኢፍ ኮንኮላቲ ሳ ማላቃ ከነ ከፋሉ ዲሳ ፍሳን ባይስ ጀዴ
jira namni kun tarkaanfii konkolaachisaa hordofuudhaan duubaan gara konkolaataa sanaatti dhukaa sabaluun imaltoota keessaa lama rasaasaan rukutanii namoota lamaan keessaa mohaammad ahmad sheebii tokko jechuudhaan oollaa fimee jira haa ta'u malee mohaammad akka malee miidhamus yeroo sanaatti lubbuun kan ture yommuu ta'u imaltoonni yaala fayyaaf gara hospitaalaatti akka isa geessan kadhachaa turanis qaamni kun dhoowwuudhaan yaala hatattamaa dhabuudhaan akka du'e simanii jiru imaltoonnii fi konkolaachisaan namoota ajjeefaman ilaaluudhaaf konkolaataa dhaabanis yeroo poolisoonni federaalaa kunniin itti dhiyaatan argan miila qullaa gara lafa qonnaan bultoota naannoo sanaa jiranii fiiguudhaan lubbuu isaanii eeguudhaaf of dhoksan jechuudhaan oollaaf himanii jiru namni isaa banageenyaaf maqaan isaa ta'uu hin barbaanne tokko hojjettoota oollaaf akka beeksetti yeroo nuuti gargaarsaaf dhunnutti imaltoonni lama konkolaataa keessa kufanii kaan isaan keessaa tokko miidhamanii inni lammaffaan lubbuun kan jiru yoo ta'u uffannaan isaa guutummatti dhiigaan dhiqamee jiras jechuudhaan dubbatanii jiru bajaajii yookaan immoo konkolaataa luka sadii fayyadamnee gara hospitaalaatti ariifachiisuudhaaf yoo yaalelle poolisoonni nu eeyyamuu diidanis jechuudhaan dubbatanii jiru haati warra isaa fi haati ijoollee isaa yatiima aadde magartuu juundi akka ibsitetti isa dhabuun baay'ee rakkisaadha ofii kootiin galee waan hin qabneef abdiin egeree ijoollee keenyaa baay'ee yaaddaa jechuudhaan dubbachuu ishii ollaan gabaasee jira mootummaan addatti lammiilee isaa gareewwan hidhatan mootummaa irraa ittisuudhaaf dirqama qabas jedhee jira kunis warri mirga namoomaa keessattuu mirga jireenyaa fi bilisummaa sochii sarban akka itti gaafatan mirkaneessuu qabus jedhee jira. Godina addaa Oromoo Walloo keessatti hidhattoonni naannoo Affaar ajjechaa uummata Oromoo Walloo irratti raawwatan jabeessanii itti fufanii jiraachuun himamee jira. Adoolessa 16/2023 hidhattoonni Affaar godina addaa Oromoo Walloo aanaa baatee keessatti badii malee dargaggeessa Oromoo tokko irratti ajjechaa gara jabeenyaa raawwachuu jiraattoonni Oromoo alamitti himanii jiru. Gammachiisa Magarsaa gabaasa guutuu qaba. Godina addaa Oromoo Walloo keessatti hidhattoonni naannoo Affaar ajjechaa Oromoo Walloo irratti raawwatan jabeessanii itti fufanii jiraachuun himamee jira. Adoolessa 16/2023 hidhattoonni Affaar godina addaa Oromoo Walloo aanaa baatee keessatti badii malee dargaggeessa Oromoo tokko irratti ajjechaa gara jabeenyaa raawwachuu jiraattoonni Oromoo alamitti himan. Dargaggoon hidhattoota Affaariin ajjeefame kun maqaan isaa Sa'id Ibrahim kan jedhamu yoo ta'u aanaa baatee ganda daamatoo bakka addaa Fandishee jedhamutti akka ajjeefame jira kan naannichaa dubbisnee ibsee jira. Jiraattonni sodaa nageenyaaf eenyummaan isaanii akka hin ibsamne gaafatan akka nu himanitti erga muummichi ministeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed garaangootti dhufeenis dararaan waraana mootummaa fi hidhattoota ollaatiin uummata Oromoo Walloo irra gahaa jiru kan yeroo kamuu caalaa dabalee jiraachuu ibsanii jiru. Itoophiyaa keessatti uummanni Oromoo akka sabaatti nagaa waraa argatee kan hin beekne yoo ta'u ajjechaa hidhaa saamichi akkasumas bukkaatiif hin manca'isne qabeenyaa dhaqqabaa jiru waraana mootummaa dabalatee qaamolee hidhattoota Oromiyaa ollummaan daangeessan irraa dhufaniin uummaticha irra gahaa jiru haalaan yaaddessaa ta'u dhaabbilee mirga namummaa ollaa dabalatee hayyoonni xiinxaltoonni siyaasaa dhimmi kun xiyyeeffannaa akka argatu gaafataa turanii jiru. Godinichatti hidhattoonni amaaraa fannoo gama biraan Affaariif Somaalee dabuu waammachuudhaan Oromoota Walloo irratti duula dogoggaasanii akka lamu hin kanatti cabsuuf qindoominaan irratti duulanii jiru jechuudhaan jiraattonni godinichaa himataa jiru. Aanaalee godina Walloo keessatti hidhattoonni fannoo amaaraaf hidhattoonni Affaar lola qindaa uummata Oromoo Walloo irratti erga bananii waggoota lakkoofsisee jira. Lola kanaan qotee bultoonni hedduun qe'ee isaanii irraa yommuu ka'an qabeenyi hedduun mancoo fi sammamuun cinaatti lubbuun namoota hedduus darbee jiraachuu Oromiyaa lafa dabalatee miidiyaaleen garaagaraa gabaasaa turanii jiru. Kana malees Oromootni Walloo wayita hidhattoota Affaariif Amaaraatiin aleellaan irratti raawwatamu miidhaa hawaasa irra gahaa jiru hambisuuf gama mootummaatiin birmannaan uummataaf taasifamee kan hin jirre ta'uu irra deddeebiidhaan iyyataa jiru. Haaromsa daandii Finfinnee Jibuutiif gargaarsi doolaara miiliyoona 730 argamuun gabaafamee jira. Baankiin Addunyaa Piroojektii Koriidarii Diinagdee Inistituutii gaafa Afrikaa raggaasan hordofuudhaan gargaarsa doolaara miiliyoona 730 fooyyeensa daandichaaf akka argatu Baankiin Addunyaa beeksisee jira. Maddi Addol Baasitti gootu isaa qaba. Haaromsa daandii Finfinnee Jibuutiidhaaf gargaarsi doolaara miiliyoona 730 argamuun gabaafame. Gargaarsi Baankii Addunyaa fi Piroojektii Diinagdee Inishiyeetivii Gaanfa Afrikaatiin raggaasifame hordofuudhaan deeggarsa doolaara miiliyoona 730 fooyya'iinsa daandichaatiif akka argatu Baankiin Addunyaa beeksisee jira. Daandiin daldalaa murteessaa fi sarara jireenya uummata Itoophiyaa miiliyoona 220 kan ta'e kun waldaa misooma idil addunyaa irraa deeggarsa doolaara miiliyoona 730 kan argate yoo ta'u daandiin daldalaa ijoo kanaan Itoophiyaan buufata doonii Jibuutii fayyadamti. Ministeerri Mallaqaa Obbo Ahmad Shiidee dandeettii diinagdee Itoophiyaa banuudhaaf walitti hidhamiinsa naannoo fi daldalli fooyya'uun barbaachisa. Kana malees piroojektiin kun guddina hunda hammatee fi walitti dhufeenya naannoo guddisuudhaaf kutannoo qabnu deeggaruun barbaachisaadhas jedhan. Daldalli Itoophiyaa galtee fi alergii hedduminaan 95% ol koliidara Finfinnee irraa Jibuutii kana fayyadamu. Piroojektichi kutaa mi'eessoo Dirreedawaa dabalatee daandii gara Jibuutiitti geessu fooyyessuudhaaf kan kaayyeffate yoo ta'u yeroo ammaa haala gaarii hin taane fi tiraafika konkolaataa fe'umsaa guddachaa jiruuf kan hin mijoofne ta'uun ibsamee jira.